Uffata keessatti ma'asiyaa dalayne ittiin hin xawaafnu jedhanii uffata san yaafatanii guutumaan guututti qullaa xawaafan jedhan. Alyawma yabduu ba'duhu aw kulluhu wamaa badaa minnii fa innii laa uhilluhu jette. Annaasu fil libaas wa illaa kan nasnaas. Kanaaf uffanni bareeduma keetti, tolinna keetti. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaam alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Nageenyi Rabbii bakkuma jirtanitti isin bira haa gahu, isin haa qaqqabu. Har'a dhaamsa qabaabaa wayii isinii qabadhee dhufe. Rabbi akki jedhu Qur'aana keessatti: Yaa banii Aadama qad anzalnaa alaykum libaasa yuwaarii saw'aatikum wariisha. ولباس التقوى ذلك خير قد أنزلنا عليكم يا بني آدم jedha. Guutuun namaa banii Aadam jalatti suta waan ta'eef, yaa banii Aadam qad anzalna alaykum, isin irratti buufne jirra, libaasan, uffata, yuwaarii saw'aatikum jechuun hammaataa keessan dhoysu. Sow'aat jedhee Rabbi wanni himeef hammaataa namichatu mul'isurraa saalfata. Namatti mul'isuu dhiisaa ifiiyyuu laaluu saalfata waan ta'eef hammaataa keessan jedheen jechuu. Bootammaan sattaratanuu achi. Ka dargaggeessi ammaa qaroomina jedhee muudii jedhee bakka silaa namarraa dhoyfatan mul'isee bakka silaa namatti mul'isan sattaratu kana ajaa'iba baraa kunilleen muudii addaati. Akki jedhu duuba Rabbiin: walibaasu taqwaa dhaalika khayr, uffanni silaa guutumatti bareeda, uffata keessaa uffanni sodaa Rabbi irratti hundaa'e santu irra caalaa jedhe Rabbiin. Sababaan nuzuula ayata kanaa jedha ulamaan, Qureeshitu wayta beeytiin xawaafan uffata keessatti ma'asiyaa dalayne ittiin hin xawaafnu jedhanii uffata san yaafatanii guutumaan guututti qullaa xawaafan jedhan. Dhiirri guyyaa qullaa xawaafa. Dubartiin halkan xawaafti jedhan qullaa. Wayita xawaaftu kana harka qaama saalaa farjirra keettee akki jettu. Al-yawma yabduu ba'duhu aw kulluhu wamaa badaa minni laa uhilluhu jetteedhan. Guyyaa har'aa kan qaama maran na mul'ata yookiin gadi na mul'ata. Waan narraa mul'ate an laaluu isin hin hayyamne jetteedhan. Maa ka qullaa xawaafte namni qullaa deemee nama na laale an hin hayyamuuf Rabbitti dhiifadhe jedhuun ta'a. Mee isinuu akkana laala. Qureesh akkasii jirti. Kanaaf aayanni buutee wali baasu taqwaa dhaalika khayr. Uffadhaa jedhe bareeduma. Wariishaa jechuun jedhan ulamaan akka itti fassaree waqiila huwa libaas. Waqiila ey maa tatajammaluuna bihi jedha, waan ittiin bareechifattan isinii buufne jedha, bareeduma ta'a. Ulamaan akki jedhan: annaasu fil libaas wa illaa kan nasnaas. Namni annaasu fil libaas jechuun namni uffatumaan nama ta'a malee wa illaa kan nasnaas jedhan yookiin qamale. Hin argitanii? Nama qullaa deemu yookiin ifiyyuu yoo wayita qullaa deemtu if hin garree nama sitti hin fakkaattu, ifumaayyuu if saalfatta jechuudha. Ifumaa keetiifuu badaa maal tahee jettee if saalfatta. Ajaa'iba! Walibaasu taqwaa kan ulamaan irratti wal dhaban. Warri gariin walibaasu taqwaa jechuun qiila assamtu, cal'eensa jedhan. Waqiila al-iimaan, iimaanallee jedhan walibaasu taqwaan kun. Waqiila al-amalu saalih, dalaggii gaggaarillee jedhan libaasu taqwaan kun. Warri gariin walibaasu taqwaan kun uffatuma duraatillee jedhan. Walibaasu taqwaa jechuun uffata sodaa Rabbiitiin ta'e. Gaafas walibaasu taqwaa jechuun qiila huwal khashya, sodaa. Kanaaf akka marattuu uffanni bareeduma dhiirati. Bareeduma dubartiiti. Waan bineensarraa adda si godhu. Faayidaa hedduu qaba. Aayata biraa keessatti Rabbi dubbatee: waja'ala lakum saraabiila taqiikumul harra. Wasaraabiila taqiikum ba'sakum jedha. Jedhana Rabbiin kun tola Rabbi isinitti oolirraa Rabbi uffata taqiikumul harra wal barda. Oo'af qabbana isin tiisituu isinii buufne jedha Rabbiin. Uffata laala saraabiil jechuun wahuwal qamiis mudawwara. Uffata jalaa gubbaati. Oo'a si tiisiti. Qabbanarraa si tiisiti. Har'a jedhee Rabbi wal barda jechuun min baabil iktifaa kanarra geeffateedhaan warra balaagaati. Akka marattuu lahu fawaa'idu adiida bu'aa hedduu qaba. Wasaraabiila taqiikum ba'sakum wahuwa duruu uffata lolaati. Uffanni lolaa waraansa dhawaa adda addaa miidhama adda addaa isin tiisiti kana isinii taasifne lola keessatti hin argitu. Dur gaafa xiyyaa gaafa seeyfi dhiisi gaafuma qawweetu uffanni fayyadaa jira. Walirra caala waan ta'eef uffanni. Kanaaf faayidaa isaa beeki. Rabbi tola hedduu sitti oole. Silaa uffanni kun jiraatu baate har'a ati nama dhiisii qamaleeyyuu gahuu hin dandeettu. Ifiif saalfatta ka nama keessatti bareeduma ittiin dhaadattu kana. Kanaaf baafattee hin deemin. Asoo Rabbi fayyaa sii kenne maraattuu hin fakkaatin. Taa'aa qaama saalaa bakka silaa namarraa sattaratan uffata irraa gad buuftee yoo namnuu sitti hime beekkan godhadhee faashina hin jedhin. Faashinni maaliin? Kanaaf uffanni bareeduma keetii, tolinna keetii, ati dubartiin islaamaa ta Rabbitti amante foorjidii sitti fakkaattee faranjii laaltee qaanaa waan adda addaa laaltee qullaa hin deemin. Uffanni bareeduma keeti, tolinna keeti. Faranjiin maraa qullaa baaftee talazzuza ijaan si quufuuf yoo sillee hin fuudhin ijumaan sirratti geeffatuuf. Kanaaf ati dubartii islaamati. Fakkeenni kee dubartii salafaa akka Aishaa, akka Faaximaa haa ta'u. Manaan bahin ittiin bareechifadhu. Kanaaf Rabbi si haa tiisu, Rabbi si haa eegu. Haga sagantaa bid'aati walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.